ፋሚሊዎች በእናታቸው እኔ በቃ ጉድ ውስጥ ገብቻለሁ። ማዳሜ ጋር በጣም ነው የምንቀላለደው። የምር ሴጣን አንቀሽግሾኝ ከምሽቱ 9 ሰዓት ውሃ ጠማኝና ለመጠጣት ታች ወረድኩና ሁሌ እኔን ታስደነግጠኛለች። የምር ማዳሜ ለእኔ እንደ ቤተሰቦች እንደ እናቴ ናት። ከዛ ውሃ ለመጠጣት ወርቼ ማለት ነው ሲያስደነግጥ ወደቀች። ቪዲዮ kana like share godhiti seeran dhaggeeffadhu si fayyada waan ta'eef keessattuu isheen madaaminna jaalatti jettanii madaami faana ashqaabbattan jechuudha. Baay'een keessan gaafa rakkoo sinirra ga'e garuu gadi baatanii bochuu jechuudha ijoollee baay'een. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa obboleettiin keenya kun irra deddeebitee viidiyoo hojjechaarti baay'ee bo'aa jirti jechuudha. Gara fuula tiktookii isheetitti baay'ee bo'aa jirti. Ijoollee baay'een meenuu hiikaa maal taatee boochii har'a guyyaa guutuu bo'aa oolti jedhanii baay'een koomentii barreessu. Haa ta'utii garuu akkas ture dubbiin. Obboleettiin keenya kun kan hojjettu mana madaamiti. Madaamni ishee faana walitti dhufeenya gurguddaa qabdi. Sirritti akka maatii, akka faamilii, akka haadha, akka abbaati. Akkasitti wajjin jiraatti. Yeroo baay'ee wajjin taphatu, wajjin kolfuu, madaamin ishee dhokattee ni rifachiisti yeroo hundumaa jechuudha. Haa ta'u guyyaa tokko seexanni godhi yoo namaan jedhu hin danda'u waan ta'eef galgala edaa jechuudha. Halkan sa'a 9tti bishaan dhoobattee gara kushiinaa bishaan dhuguu yeroo deemtutti madaamii tana argiti. Yeroo kana yeroo hunda isheetu na rifachiisaa mee har'a rifachiisee ilaala jettee isheentu madaam ishee rifachiisti. Yeroo madaam ishee rifachiistu madaamin ishee achumatti gaggabdee kufte. Madaam ishee fuudhanii gara mana yaalaa geessan. Amma ishee sodaa fi naasuu guddaa keessa jirti. Maaliif sinitti fakkaata? Osoo madaamin tun duute, osoo madaamin tun waa taate isheerraa ni bu'u jettanii yaaddu? Ijoolleen isheerraa ni bu'u jettanii yaaddu? Akkuma madaamin tun duute ishee ajjeessu jechuudha. Sababiin isaa sarraatenyaadha isheetu mana keessa jira waan ta'eef kaameraanis akka ishee rifachiistee kuffiste waan beekuuf irrukuttee kuffiste jedha malee hin qaba waan ta'eef hin rifachiiste yookaan duraa wajjin taphatu madaamin duraanuu akkana gootii jedhanii namni yaadu hin jiru jechuudha. Mana haadhaaf abbaa ofii odoo ta'ee wanti akkanaa hin jiru. Maaliif jennaan haati ofii ilmoo ofii ajjeestu waan ta'eef. Kan biyya Arabaa garuu seerri akkas jedhu hin jiru. Inni asumarraa wanni isin jechuu barbaadu hanga fedhellee isaanii walitti dhufeenya qabdan isaa wajjin haasoftan isaa wajjin taphattan hanga fedhe yoo ta'e wal rifachiisuu wantoota garaagaraa keessa gaafa waliin seentanii rakkoon tokko gaafa isinitti dhufe garuu keessaa bahuu hin dandeessanii jechuudha. Jarri qaamni isaanii hoffaadha. Akka fufurdatan akka guddatan kana isinitti fakkaatina. Nuti garuu baay'ee qaqalloodha. Dhaloonni keenya baay'ee qaqalloodha. Qal'inna keenyatti immoo jabina guddaa qabna. Rifaatu hanga fedhe odoo rifanne immoo kufnee waan gaggabnu qabnu, kufnee waan duunu qabnu. Dhugaan isinitti himaan qaamni keenya waa dandamataadha. Aga fedhe soo ta'e akka laayyeetti barree abashaa jedhamnu akka laayyeetti miidhamni nurra hin ga'u. Oonu qaxaqqaxan oonni akka laayyeetti nama harka hin kennanne qaamni keenya jechuudha. Qaamni keenya walumaa galatti jabaadha. Sababni inni jabaateef hojii hojjennaa, ispoortii hojjennaa, wantoota garaagaraa, wantoota ulfaata ulfuunaa qaamni keenya bakka jabaadha jechuudha walumaa galatti. Isaas sa'a 24 guutuu taa'anii nyaatu, taa'anii dhuguu, socho'anii waan hojjetanii qaamni isaanii achumatti boffu jedheetuma jechuudha. Fakkeenyaaf wantoota tokko tokko fakkeenyaaf yoo isin fudhadhe akkanumatti isin jedhee kan boffu jedhu jira jechuudha. Qamadii amma yeroo bukeechine keessisaa yeroo bukeechine haa bukaa'u jennee lafa goone afuuffamee ol bukoo kaa'amtire qaamni jaraa akkasi. Keessisaa hoffaadha garuu ol bukoo kaa'u jechuudha. Furdinna isaanii kana laaltanii isaan nama jabaadha isaan nama akkasiiti jettanii madaalina. Harka takkaan kuffisuu nama danda'udha sin. Inna har'a rifaatuu sanirraa hafuu dadhabdeet gaggabdeerti amma hin duuti moo hin fayyiti. Yoo duute anas na ajjeesu ani maatii koo ijaan arguun barbaada harmeen kun arguu barbaaddi anasitti du'uun barbaadu jettee kunoo bu'aa jirti. Iniif galee gaafa rakkoon isinitti dhufee gara keenya ba'u rakkoon osoo namatti dhufeen duratti rakkoon akka namatti dhufne ofirraa dhoogguudha jechuudha. Maaltu rifachiisu sin eege isaa wajjin kana hundumaa jechuudha. Ani yeroo tokko ijoolleen tokko nagarramu bara maal godhu seetani ani mucayyoo takka jira ala hojjetti
Innaa ji'a sadii fidatani jechuutu fidata intalli obboleetti tiyyaa madaamii tiyyaa obboleetti madaamii tiyyaa deessee ishiidha jedhanii ishiin mana haadhaa dhufnan haati immoo sarraatenyaa mataa ishiin qabdu turte yeroo sanii anatu madaamii tiyyaa wajjin kamisa deeme yeroo isaan nyaatanii dhugan nan hojjedhaafi jechuudha. Torban sun ta'an torban lama torban sadii al tokko nan deema wajjin jechuudha. Innaa haati ishii sarraatenyaan qabdu siniin jedheen jira. Haa ta'u intalli deechee mana ishee dhufnan dirqama sarraatenyaan hin barbaachisaan ishii deessee kana kunuunsa barbaachisaa daa'ima barbaachisaa nyaata barbaachisaa waa hedduu jira waan ta'eef sarraatenyaan waan dirqama barbaachistuuf ni fidan jechuudha. Ishee tana ji'a sadii fidan anis nan dhaqaa yeroo tokko achitti nan argaa maal gootii wajjin dhaabbatteetuma bakka madaamii tana wajjin akkuma haadha ishiititti nasannasti waa'ee warra ishii warri kiyyaa badaadhaa obboleechi kiyyaa jiini yoo ga'ee mindaa kooti birri erginaan jedhaa kinooneeraan takkan harkan jiru samoona kana naan lolee haadha kiyya sa'a bittu malee naan jedhee kinoo akkuma mindaa fudhadheen ergee sa'a biti jennaan inni balleechee asii achi na gubu ani waggaa 10 hojjedhee waan takka hin qabu jettee madaamin taasifte. Madaamin yommuu dhuftee akkanatti waa ishii immoo natti himti. Ani baay'een gadda beektanii maaliif isaan homaa tokko nun godhan. Neerata amma fakkeenya waa'ee warra kiyyaa, waa'ee hiyyummaa kiyyaa, waa'ee rakkoo kiyyaa odoon ol fuudhee madaamii tanatti himadhe yookaan immoo walitti dhufeenya madaamii godhachuu jecha badooma warra kiyyaa, hiyyummaa warra kiyyaa odoon isaanitti zarakkafee saniin booda isaanitti dhiyaadhee isaan wajjin jiraadhee jarri kun akka haadha kiyyaa, akka faamilii kiyyaa naa ta'an jennee yoo yaan hin taane jechuudha. Tasallee hin taane. Jarra akka gubbaa addaatanii miti keechi isaanii waan sin jaalatan seetu malee keechi isaanii akkasuma immoo summii qaba. Gaaf tokko summee saniin ilkee saniin gadi ba'anii si waraanu. Gaafa akkuma tasaa guyyaa akkanaa kana waraannamtu jechuudha. Kanaaf hordoftoota kiyyaa wantoota akkanaa ashqaaphacuu na argaa jechuu kana isaan jala fiiguu isaan naa jaalatan jettanii isaan fi jettanii gaggabu. Anamma yeroo madaamiti jedhan hojjinde uumanatti fakkaata isaaniif hin gaggabu isaaniif hin rifadhu sababiin isaa hojii kiyya nan hojjedha isaa wajjin akka nama taphachuu haasa'u mina unkaan nama gurguddaa dhiisaati ijoollee xixiqqoo shamarran tanii wajjin uttuu haasa'u jechuudha. Maaliif jennaan isaa gaafa maal naan jedhanan garaarraa kutadhe beektanii mucaa tokko jira. Mucaan kun amma waggaa 5 guuteera. Na biratti dhalate. Anatu guddisee dhugaan sinin jedha. Baay'ee malanyaa ture mucaan kun gizee araashummaa amalli isaa agana jedhee sinitti himuu danda'u. Harka ganaa kiyyarratti qabadhee asii ol darbaa mucaa kana sossoba jechuudha. Yoo raffisa akka taa'inta raffisa haati qubaayyuu qabdu. Inna mucaa sun guddatee amma maal naan jechuu jammare beektanii yaa kaddaama naan jedha gizee tokko yaa kaddaama yaa shaqqaalaa naan jedha jechuudha. Dhugaan sinin jedha yoo ani lolee rifateet duubatti deebi'ee asfaa jedha jechuudha. Kana jechuun waan isaanii garuu natu guddisee harka kiyyaanan guddisee osoo nama isaanii ta'ee dozzarii isaanii ta'ee akkas naan hin jedhu ture mucaan kun jechuudha. Iniif galee akkas naan hin jedhu. Kanaaf arabdoonni nu jaalatti zariite akka warra kiyyaatti allaala warroonni jettan baay'ee gowwoomtan jechuudha. Garuu afaaniin attaallalachuu hin dandeechu. Aga biyya bira jirtanii akka jarattiin immoo haa ta'u aguma summii san qabdu immoo gaafa garaa namaa laafte immoo oomaan jedhanii jechuudha. Kanaaf wanni isin jechuu barbaadu isaa wajjin walitti dhufeenya akka malee osoo hin taane walitti dhufeenya kafiifa godhadha. Anamma yeroon hojii kiyya fixadhe yookaan madaamiti jechuudha yeroon kushiina keessa hojjedhu kushiina lamatu jira. Maalan godha meeshaan ofii kiyyarratti hojjechaa jiru san gurguradhe ishiin kushiina garanaa hojjetu ani keessa seenin keessatti hojjedha jechuudha. Itti haasa'uu yookaan itti dubbachuun barbaadu jechuudha. Walitti dhufeenya akkasii bakka haasaa minaamina kana ani hin barbaadu. Maaliif boru na miidhuu danda'a? Wanti har'a arraba koo dheerachuu boru rakkoo natti fiduu danda'a kan jedhu yaada jechuudha. Yeroo hunduma kanaaf isinin jedha har'a kunoo wantoonni qaldiin ishiin facaafatte rakkoo haganarraan ga'e isinin jedha. Kanaaf of eeggannoo godhadhaa isinin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kana sumarraa nan goola baatu turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa baay'ee.